من المهم جدا الحرص على الترسيخ. Wanni dhiirarraa eegamu, qajaartiirraa eegamu, qajaarsarraa eegamu, jaalala tan akka isiin fiinxa baatu godhuudha. Akka isiin hidda lafatti hidhattu godhu, akka isiin hidda lafa keeysatti gad hidhattu godhuudha. لدى الطرفين, isaan lachuutu jechuudha. Isiin jaalalti isaanii tuni hidda lafa keessa gad hidhattee akka gartee isiin guddachee daraaraa deemtu, akka guddachaa deemtu, akka isiin dulloomaan deemne, akka haareewomaa deemtu godhuudhaatu eegama jechuu isaan lamaan irraa. فالزواج, wal fuudhuun kun, هو رحلة البحث عن السكن النفسي. Yeroo dhiiraas sihee hafuura baafachuudhaaf yeroo dheertu laffaa namni yeroo bultii ijaaruudhaaf barbaadee, ta isaa taatu barbaadee, isiinis barbaaddee, akkamtu naa ta'a yaaddoo irraa namni gugaa dura eegale silaa ballaga irraatti yaaduu eegala. Maaliif imala dheeraa barbaadanii bultiitti ijaaranii itti boqonnaa godhuudhaaf, rahaatti hirkachuudhaaf wanni fuudhaniif kana jechuudha. من المهم جدا السكن النفسي. Namni jaarsaas jaartiirraa eega bultii ijaaranii sammuun isaanii boqonnaa argachuu, qalbiin isaanii boqonnaa argachuu, qaamni isaanii boqonnaa argachuu kana eega bultii ijaare namni boqonnaa kana yoon jiraanne. سكن النفسي n mana qofa keessa galuudhaa miti. Mana keessa galuu osoo hin taane, hoggaa dura dhufan راحة البال, sammuun isaa ta'e yaadaa ture boqonnaa argatti, sammuun isii ta yaadaa turte boqonnaa argatti. Alhamdulillah jetti, arrumaan arkadhe abbaa manaa gaarii, way arrumaan arkadhe haadha manaa gaarii. Allahu akbar! Maaliif hoggaa kana walit dhufte boqonnaa arkatan jechuudha, boqonnaa arkatan. وليجد منك البسمة. Obboleettii islaamaa, namni si fuudhe kuni seeqiinsa haa isaa gargaaru, khayrii irratti haasirra harkatu. Haati manaatis akkasumatti eega ol fuutanii jechuudha. Wanni beekuu qabdu, rabbiin akka jedhu: هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Haftee rabbiin akka jedhu isiin uffata keeysanii jaa, isin uffata siitii jaa. Kanaa achi maal barbaaddan? Jaalala jechuun kana, uffata wal godhatanii wajji rafan jechu. Jarri uffata jechu, waliif uffata. Uffata ni beeytaami, waliif jarri uffata. Yoo jaalala beekan, jaalaltii yoo jiraatte, haati manaatii fi abbaa manaa jidduu uffata, isaan lamaa waliif uffata jechuudha. Qaama tokko jechuu. Dubbii sii galtee? Isiin uffata keeti jechuun maali? Qaama isiin qaama keeti, atis qaama siiti jechuudha. هن لباس لكم, uffata keeti, jala seentee rafte, uffata jechuudha. الحياة الزوجية, bultiin hoggaa ijaarantuni, hoggaa fuudhan, wanni namarraa eegamu gara lachuutirraa تحتاج إلى نوع من التضحية, wareega kafaluu, bifa wareega kafaluutiin laalama. Maaliif? والتقدير قدر من الموازنة. Namni hoggaa wal fuudhee bultii ijaaree waa garii irraa wareega yoo kafale malee bultiin hin toltu. Tiyyummaa naa taatu yoo jee, waan silaa jaalatu gariis beekaa yoo dhiisee, wareega kafalee, waa hundarraa dhiisee bultiin tun haa toltuudhaaf wareegama kafaluu qaba. Bultiin tun akka toltu waan silaa fedhus dhiisee, amala isaa jala, nafsiyyaa jala deemus dhiisee, wareegama kafalee bultii tana guddisuu qaban. فلا يمكن أن تتطابق الصفات ما قبل الزواج. Osoo waliin fuudhin bifti yeroo gartee osoo bultiin jaaren filattuu fi filtu, fakkeenya akkanaa, waan akkanaa jetti. Imma isiinis dhiira akkam feeta? Akkanaa, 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 akkanaa jetti hoggaa ceeftu. Inni hoo dubartii akkanaa ta bifa tana qabdu, bifa tana akkanaa, akkana jaa. خلاص, eega takka fuudhee bultii jaare, sifaan wanni wal fuudhuun duraa jijjiirama qabdi, ni jijjiiramti, waliin fakkaattu jechuudha. Wanni alatti hojiin alatti dubbatanii fi jaalaltii isaan alatti haasawanii fi ta hoggaa mana dhufanii hojii barbaaddi. Ta duraa afaan yoo taates jechuudha. طيب، فإذا اكتشف الزوج أن ثمة فجوة. Duraan amma amalli sii 100% bareeddu jaaniin, wanni isiin qabdu gaariidha jaaniin, wanni inni qabu gaariidha jaaniin. Waa hunda dhibbarraa dhibbattiin qaba jaa. Waa hunda dhibbarraa dhibbattiin qaba jetti. Isiinis yeroo wal fuudhan fajwaatu argama. Wanni kun duraani hoggaa mana hojii dhufan qaawaatu argama. Irrinaa dhufa jechuudha. Yaadaan haa ta'u yookaan barnootaan haa ta'u, namni kun irrina qabaachuu walii arkan. Eega mana wajji dhufan jechuudha. Irrina isiin qabdu arkaa yookaan irrina gartee inni qabu agarti. Ahaa, gaafa dura osoo waliin fuudhin wanni inni jee guututti kana, wanti sun dirqama arkamuu qabdi yoo jette, wareegaman kafalleetti bultiin teen toltu jechuudha. Maaliif? Qaawa jiru kana cufuudhaaf tattaaffii godhuu barbaachisa. Qaawni kun cufamuudhaaf irrina namni sun qabu kuna, nama ta'ee kan irrina hin qabne hin jiru. Isiinis tattaaffii gootee irrina san cufanii jaalalti isaanii akka fiinxa baatu godhu, fiinxa akka baatu godhuudha malee, wanni osoo waliin fuudhin dura namuu ni haasawa. Garuu eega hojii jijjiiramtee irrinaa fi wanni ni ta'es eegas booda argamti jechuudha. طيب، فعليه يبذل, inninis tattaaffii godhee wareegama kafalee waan san isii tanaa wal fahamee wal hubatee, waan silaa lubbuun isaa feetu ta irratte sun liqimsee wareegama kafaluu qaba. Hoggaan akkana siin jedhu dubbiin asii galtu. Alatti akka ati yaaddee turtee fi akka hoggaa mana keessa dhufteetii wal faalleessi, xiqqoo irrina qabaatte, hundallee osoo hin ta'in jechuudha. Hundallee osoo hin ta'in, hoggaa bultii ijaartanii mana dhuftan wanni sun irrinni dhufe. Waan kana wareegama kafaltee waan silaa ifii feetu san beekaa liqimsitee bira kuttee, akka rakkoon hin dhufne, akka gartee isii tanaa wajjin gammaddee jiraattu, isiin isii wajji gammadee jiraachuudhaaf waan garee beekaa bira dabru. Yoommoo guyyuma dura dhufteen waan takka ta'e irratteen hamileen si cabxe. Aartee, wanni kun akkamitti ta'a? Miizaanni duraan dubbatamne kanaa miti. Haalli kun maaliif hanqataa yoo jette, amala yoo dhabde, fuuldura yoo dhabde, jaalalti teessan achumarratti ililliin miti xoolooyti. خلاص, goggoguu eegalti, ililliin jaalalaa. Goggoguu eegalti jechuudha. Yeroo ati waa yaaduu eegalti. Maaltu kana fida? Yookaan bakka gartee itti wal fuutanii itti dhuftan, mana haa ta'u, bakka itti wal fidatan haa ta'u, wanni irrate jechuudha. Tanaaf khilaafa achumarraa eegaluun, wal dhabbii eegaluu fi hamtuu hijaa hamilee cabsuuchirraa eegaluun hin barbaachisu. Amma gariin wanni bultiin hin tolleef wal sobuu faa jira. Wal sobaniiti hoggaa dura wal bultii nikaa wal godhatanii mana wajji dhufan wanni sun hundi duwwaa taati. Meeqa dubrummaan qaba jettee dhufti, dhalaa yoo taates yeroo mana dhufte wanni sun hin jirtu. Dhiira yoo taates maallaqa akkanaan qaba, waan akkanaatiin sii godha jee kijiba. Kuni dogongora guddaadha. Waan bultii balleessu. Si galtee jaartiin qabuufaa ja'an osoo jaartii qabuu jechuudha. Miizaanni isaanii hanqatti jechuudha. Tanaaf ilmi namaa yeroo dura waan kana jaartu antanii irraa dubbachuu jira, irrina jiru xiqqaan jee walii kijibuun hin barbaachisu. Kijibuun bultii balleessiti. Irrina hanqate, ilmi namaa hundi irrina qaba. الحب مثل أي علاقة إنسانية. Jaalaltii akkuma nama hariiroo nama hunda wajji qabuuti. Akkana jechuun akkami? Jaalaltii akka hariiroo namaa wajji dhugaa jiraattu jireenya namaa wajjii kana jijjiiruu barbaachisa. Kara guddinaatti fuulduratti oofu jaalaltiinis akkas feeti. Jaalaltii haraaraa jaalalaa tana, oowwa jaalalaa tana jabeeysanii بكلمة المعسولة akka nama garii ta'uun hin barbaachisu. Namni gariin siifiin du'a, siifiin maraadha ja'an ni kijibaa bara. Afaani jechuudha. كلمة المعسول janiin. Tanaa miti ta jaalala fiinxa baaftu. Hujiidha. Jechaa fi hujiin jiraachuu qaba. Isiinis بنوايا طيبة. Maallaquma faadhaa jecha. Woomarraa nyaachuudhaaf, wooma ta'uudhaaf walitti kijiban. Afaaniin haala nama akka keetii takkaa jaaladhee hin beeku jetti. Si dura takkaa na dura jaalatte, jaalatti takkaa nan qabne. Jaalala akka keetii takkaa na garree jaa. Karoora sammuu keessa niyyaa badduutu as keessa jira. Isiinis oo siifiin du'a jetti. Hoggaanni manarraa gabbee yoo kabiraa jira jentu. Si galtee kuni حب المعسول janiin ta afaaniiti. Jecha afaaniiti. Wal soban, sammuu isaanii keessa waan biraa jira. Yaaddoo hojiin isaanii waan biraati. Akka biraattiin si jaaladha jettiin ganama kaatee faxara ittiin kennitu. Qoonqoo hanqanne ajajuun gootu. Akka biraattiin si jaaladha jaanii sii tanaan. Hojii afaani malee hojiin irraan harkattu. Hojiin isaa jaalala kana hin garsiiftu. Hojiin jaalala hojiidhaan hojii jijjiiruu jechuudha. Isiinis inniniis hojii yoo hin jiraanne faayidaa maaltu jira mana kana keessatti? Jaarsa isii ni jaalatti, hojiidhaan garsiisu. Jaartii isaa ni jaalataa, hojiidhaan garsiisu. Jechi afaanii faayidaa hin qabu. Wannawaaya hasana, sammuu tana keessa niyyaan gaariin jiraachuu, dhugumaan jaalachuu jechuudha. As keessa waan kaayyate kaayyatee hadafa isaa sanii qofa afaaniif yookaan kanumarraa nyaachuudhaaf haa ni jira, warra kanaa jira. Yoo isii waa qabaatte isii ta'uus, yoo warra biyya gartee faranjii taates achumaa nageessuuf, achumaa nageessituuf jaalala kanaati jira jechuudha. Maasuul sii maraadhe, ani akka biraatti si fedha, shururuu mana kana keessa fiige wayi goggodha, maasuul jaalalaa miti. Kijiba jechuun warra hoggaa waa baasuu deemu. Kanaas godhee, waa hunda godhee, ati taa ilaal, waan takka hin godhin jedhaan maallaqa. Ni jira imma nama waa qabu hoggaatti heerumte dubartiin kaddamtee ol qabdee gaqqabdee waan kanaas fiddeef sanis fiddee fi mataa dhungattee as gootee laa miila shushukkuumtee waa gootee, nama guddaa baranne shushukkuumtee kana qaba. Asiis gootee si galtee hoggaa sammuu tana keessa maaltu jira? Irraa nyaachuu. Si galtee akkana jechuun warra kanaatti jira. Warra gartee niyyaa badduudhaan walitti dhufu. Warri imma dubartiin akkanatti amma fakkeenyaan si godha, biyya Arabaa maarra jettaniimi. Maallaqaan kana na nyaatee an kana narraa fudhee jettu tun maali? Jaalala sobaatiin. As keessa waan kaayyatee jaalala sobaatiin walitti dhufan. Jaalala sobaatiin. Jaalalti sobaa tuni maallaqa kanaa jecha galgalaas laal qaaxiraa jala buleeti. Janajjanee haaseessee achi qabee, ani takkaa eegaan dhaladhe jaalatti akka keetii na qabdeen beektu, wayi numa bereed waaw jaani, namni akka keetii numa hin jiru. Hoo jaa, onne bar nyaatatti hin jiru ja, kijibaa bar quufee taa'u jira. Hirriba hin rafne ja, rafee bar quufee ka'e. Sobee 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 mana hoggaa fidi hoo ni dalaydiimi ha laal nyaata godheeti ka ajaa'ibaatiin arge gaaf tokko yeroo isiin dalagaa irraa dhufaa dhiyaatte libaanata mana kanatti aarseeti nyaata isiin feetu bitee yoon goones fidee manatti qopheessee eega. Hoggaa isiin hin jirre, awoo tana rabbi isii haa fufuu jaa, tana waa jaartii miti jaa. Warra kanaatii jira bara, warra kanaatii jira maali? Sii galtee jaalalama afaaniiti. Wallaahi zamana kana amma hedduu tanaa jira. Yoo isii waa qabaatte irraa hiikuuf jala fiiga. Si galtee jaalala kijibaati. Jaalala kijibaati. Rabbiin isin irraa qabu. Haaya. Tayyib. Irra hedduu irraa yoo laalte alaaqatu jaalaltii haadha jaarsaa jaartii jidduu jirtu tafqidu bariiqaa. Ifaa duraan qabdu san ni dhabdi hoggaa mana dhufte. Warra ifaan isaanii lib je'u jira. Maashoo yookaan faanusa birillee ni beeytaami. Birilleen tun yoo xaragu baatan ni qushaashoyti. Ni qushaashoyti. Warra jaalatti isaanii kanuma qushaashoytee jira. Yeroo isiin itti bilbilte, haloo salaamu alaikum jettiin gaafa. Maal barbaadde? Maal jetti? Isaa beeyta. Irra cufa dubbisuun fedhu. Bakka dalagaa jirti yookaan bakka dalagaa jira. Isi isa gaammatti dhawaa jaartii tiyyaan dubbisa jee. Haloo salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Arabaan na bira jira. Maarree na bira jira. Barqa biraatu hojii haasoo jirti. Maaltu na bira jira? Kanaan na bira jira. Dubbisuun feetu. Ka biraatu hojii haasoo jirti. Laala mee dubbii tiyya tana. Wal fuudhanii osoo qabanii haasawni isaanii, bariiqa isaanii, jaalalti isaanii ifaan qabdu. Qushaashoytee jirti ka jirtutti. Ililliin isaanii xooloytee jirti. Dhaamuu qofaa fi goggoguu qofaa fi du'uu, hoggaa duute khalaas waluma hiiku. Warra kanaa jira jaalalti isaanii. Warra jaalalti isaanii bariiqa dhabdi. Ifaan qabdu jaalalti isaanii. Jaalala hoggoytuu takka hin agarre. Tanuma ifirra dabarsaadha takka. Bargaa hedduun si jaaladha, hedduun si maraadha. Wal sobu, wal sossobiina, wal sossobaatii sanii. Warra kanaatii heddummaate ammaan tana. Warra jaalalti isaanii ifaan qabne. Ilillii bishaan jala guuruu dhiisaniiti ajjeesu jiran. Si galtee warra kanaa jira jechuudha. Haaya. طيب، بريقة عندما تتوقف عن استثمارها. Isii tana akka isiin magartu, ilillii tana akka magartu, waa jala guuranii akka iftu hoggaa godhuu dhiisan, jaalalti isaanii osuma deemtu, osuma deemtu, osuma deemtuuti xoolaqaa deemti, jijjiiramaa deemti. Warra akkanaa jira. Ammoo wazzawjaan ilwaa'iyaan, warri jaartiin hayyuun, jaarsi hayyuun, yastatiyaan ilihtifaaz bi ahraarati lhub. Guyyaa wal fuudhan irraa jaalala isaanii osuma isiin oowwituu kana akka hin qabbanooyne eegan. Ni qabbanooyti bar jaalalti yoo eegu baatan. Jaalalti ni qabbanooyti. Qabbanaa fiddi. Hoggaa takka qabbanooyte khalaas. Kuni warri hayyuun inniniis inni isiiniis akka jaalalti tun hin qabbanooyne eegan. Akka qabbanti hin seenne. Qabbanti hoggaa seente amma faa bara ala jira. Alarraa warra qabbaneessu jira dhufaniiti jaaniin isii tanaan. Siin jaaladhan jiiniin jaaniin. Dhiira jalan fiigin. Jalan fiigan dhiira. Siin jaaladhaa sin jaaniin. Fuulan kanniniif jaaniin. Ni gorsan bar warra isii tana gorsu jira. Jaalala tan akka isummaan harkuma isiitiin qabbaneessitu warra godhu jira. Isa hoo maal jaaniin? Laal iyya diimtuu garsiisi jaaniin. Dhalaa iyya diimtuu garsiisanii iyya diimtuu garsiisi jaaniin. Warra isaas ni gorsan. Isiinis nama gorsu qabdi. Wal fuudhanii eeguma jiran kana namatti wal mari'atan qaban isaan lachuutu. Isiinis kopha qabdi. Inninis kopha qaba. Warra sheekottii alaa warra gartee waa balleessu. Gartee warra bultii laaquu jiraa miti. Kana jechuudha. Ammoo hayyoonni warri sammuu qabu naman galchan. Namni sadaffaa isaan jidduun seenu. Jaalalti isaanii oowwaatuma deemti. Oowwaatuma deemti. Jijjiiramaatuma deemti. Kanumarra caalu jijjiiramaa deemti. Warri immoo sammuun isaanii wanniidha isiinis geelee isii ta bultii isiin feene tana dhageesseetuma jaalala isii leep godhaa deemti. Guyyarraa numa dhaamsiti bara. Guyyumarraa dhaamsiti. Hin tottolfattuuf. Mana keessa hin tottolchitu. Akkuma gartee jaarsi kun hiiku kanuma tattaaffii gooti. Maaliif geelee saahibtittii isii santuu akkasi gorsu jira. Si jala fiigee itti yoo ati akkas taate. Si galtee isa hoo ala bulchan. Ittiin bilbiliin jaaniin. Wajjin haasoyin. Laal laal laal. Akkas godhi jaaniin. Haaya. Duwwaa. Warri sammuun isaanii kuftee jaalalti isaaniitis kufaatuma deemti. Warri sammuun isaanii dalaytu hagartee jetti jettee namaa if jidduun dhayne kuni oowwi akkuma gaafa duroo ol fuudhanii sanitti wal diddaan dhuftus dhaamsaa jaalala isaanii oowwisaa deeman. Maaliif akkamitti jechuun keen oolamu. Laysa bilkalimati alma'suula faqat. Jarriin an siin jedhu hayyoonni kuni jecha mi'aawaa qofaa miti kan jaalala isaanii oowwisaa deemaniin. Hin jiru isaan bira jecha qofaa miti. Maaliif maaltu jiraree wanni biraa? Wa innama nawaaya xayyiba. As keessaas niyyaa gaarii jira. Jaartii tiyya tana dhugaaniin jaaladhaa sammuu tanatti himee jira. Jaarsa kiyyaniin jaaladhaa sammuu tanatti himtee jirti. Walitti sammuun isaaniitis bareeddu jechuudha. Watasarrufaati ijaabiyyaa. Hojiin isaa hadiyyaa bitee fiduu, jaalala isii tana fuudhee garsiisuu, mana nyaataa keessa wajji seenee wajjiin goggodhaa garsiisuu, jaalala kanatti hojiidhaan jechaa fi hojiidhaan oofan jechuudha. Tayyib akkuma gaa jenne jiruun jaalaltii ogaa ifaa dhabdi, ogaa moofooyti. فبعد فترة من الحياة الزوجية تشعر بالأمان تجاه الطرف الآخر. Yoo gartee jiruun isaanii jaalalti kafiin taphaatuma deemu jiraattu taate namuu kaan biraa nagee harkachaa deema. Wal amanaa deema. Walit dhiyaachaa deema. Si galtee maaliif? Aaya garuu osuma akkanatti deemaniiti guyyaa tokko waqad nakof tawaasula kana hariiroo kana oofutti osoo jiranii dhiisan mee waan ajaa'iba sitti honsiima. Yeroo dhiisan ganama hoggaa hirriibaa ka'e jaalaluma goggooyduu tana arga. Jaalaluma goggooyduu tana garti. Amalli isaa jijjiiramuu eegala. Amalli isii jijjiiramuu eegala. Waan akkanaa jira irra hedduun namaa. Ganamaan bulaniituma lafaa hoggaa kan kanuma duraan walitti dhiyaatanii wal amanaa jiran kanaatu dhufa jechuudha. Kathiiran maa nasma'u maaltu tana fida? Dhaggeeffadhu gurraan. Irra hedduu wanni dhageenyurraa namuutu saboo namnis nama jaalatu kun siin jaaladhaa fi kana jaalala namaan himanii jaa. Garuu. Siin jaaladha nama namaan ja'u hin dhageessu. Akkamitti jechuun jaarsi siin jaaladha hin ja'uun jaartiidhaan. Jaartiin siin jaaladha hin jettu. Maalirraa siin jaaladha jechaa oolaa? Keessa kiyya Rabbiinuu ni beekaa jetti bara. Ta keessa kiyya Rabbiinuu ni beekaa jetti. Amata 10 wajji teenyee takka jette takka. Guyyaa takka takkaa siin jaaladha naan je'een beekuu jette. Maaliif? Maaltu rakkoo tana fide? Jaalalti namaa wanni dhumtee warri manaa wal hin feene boksii fi dhiitichaa walitti baruuf hojiin isaaniitii fi jechi isaanii faallaa. Jaalalti yoonii fi akka jaalattu hojiidhaa fi jechaan ibsuu baatte laaffachaa deema. Laafaa deemti. Laafaa deemti. Warubbamaa yahrum ni dulloomti. Aw yamuut yookaan ni duuti. Jaalalti ni dulloomti dhageessee takkaati. Ni dulloomti. Jaalalti ni dulloomti. Hoggaa dulloomti yookaan ni duuti. Jaalalti isaanii duunaan gurbuma kana na jibbisiisa uma jetti. Intaluma tana na jibbisiisa uma jedha. Duute jaalalti isaanii. Isaantu dulloomse. Maaliif? Siin jaaladhaan hin jirtu. Ni duuti malee siin jaaladhan jettuun. Ni duuti malee siin jaaladhan jettu. Ni du'a malee siin jaaladhan jedhu. Warra kanaa jira bara. Akkamittiin ja'an wii. Akkamittiin siin jaaladha ja'a. Akkamittiin dhiifama gaafadha ta'etu jira bara. Dhiifama gaafachuun hin jirtu. Jaalala siin jaaladha jechuun hin jirtu. Sosso'insi jaalalaa hin jirtu mana kana keessa. Yoo xiqqoo walitti wanni jejjaan dhiifama wal gaafachuun hin jirtu. Wal faarsuun hin jiru. Siin jaaladhaan hin jirtu jechuudha. Baada zawaaj eega wal fuudhanii nagee harkatan booda rakkoon teenya tan ammaa. Taniin amma himuu deemu tana gurraa guurii fuudhi. Taniin amma himuu deema tana rakkoon bakka hunda ta jirtu. Rakkoon teenya eega wal fuudhee namni wal jaalatanii uu jedhanii nikaa wal godhatan. Ogaa nikaa wal godhatan mana dhuftee mana wal fidan. Warra mana kireeffatu yoo ta'es mana kireeffatanii gaa qopheessanii waan firaasha waan barbaachisus godhan fidan harka walii galfatan. Wal amanan, jaarsaa jaartii ta'an, wajji bulan. Amma maaltu eegala ni beektaa? Maaltu ta'a akka jee mana kana keessatti eegala? Nama hunda hin jenne gariin dhaggeeffadhu wanni amma dhiyoo amma guutee jiru kana. يغفل الشريكان عن بعض التصرفات الصغيرة التي تثير مشاعر الحب. Waan silaa jaalala walii wooma xiqqishoo jaalala walii kakaaftu nama keessaa jaalala fiddu irraa dagamuu eegalan. Waan jaalala nama isaanirraa fidu hojii jaalala fiddu beekaa dhiisuu eegalti. Hojii jaalala fiddu beekaa dhiisuu eegala. Mislu tabaadur nadaraat waluma laaluun hin jirtu. Iyya jaalalaatiin wal laalanii wajjiin taa'anii walitti wa ajaa'ibanii namni keetiin jiru jaalala waan gartee talaffuzu bi'ibaaraatiin basiixa jechuma bareedaa afaanii ba'u ka jaalala haare omsu kana hin jirtu eega wal fuudhan booda. Isiinis ni duuti malee hin jettu inninis hin jedhu. Iyya keessas wal hin laalan. Wajji ta'anii koflanii iyya keessa wal laalanii moo hin jiru. Namuutu nagama isiinis kara biraa eeydi. Wal fudhanii bar. Isiinis hoggaa bira teessuchi. Nyaata hoggaa nyaatanii. Waan silaa waan xiqqoo jaalala isaanii haareewomsaa tana ittiin dalagan. Hojii jaalalaa jecha jaalalaa eega wal fuudhan booda. Kalaas harka galfatee dantaa dhabuu eegala jechuudha. Maaliif? Nu hundinuu namuutuu silaa dalagaa bareedduu dalaguu qaba. Eega fuudhee isii mana fide. Isiinis inniniis. Maaliif akka jaalalti tuni gariin gara lachuutu akka jarri lachuu wal jaalattu jechuudha. Fashariikni kee abbaan manaa kun haati manaa kun faaruu feeti. Abbaan manaatis faaruu fedha. Bar namuma bira jirtu kana faaruu bareeddu sirraa eeggata. Jecha gaariidhaan faarsuu. Nyaatuma gootee hoggaa fidde fakkeenyaaf galatoomi. Nyaata akka keetii kana takkaa mi'aawa akkanaa nyaadhee hin beeku. Ni jira bara. Ni jira. Faaruu feeti. Inninis faaruu fedha. Jarri lachuu wal faarsuu kanarraa qullaa yoo ta'an jaalalti isaanii kam taatiree dhaamaa deemti jechuudha. Wal faarsuun barbaachisaa. Jaalala min sharik tilka ibaaraa eeggata namuu ni gammada keessaan. Dhiirtikka keetiin jirtu addunyaa tanarra yoo jetteen waan san hin irraanfatu. Dubartiin akka keetiin jirtu yoo jeen jechumaa bar wanni kun waan salphaa tokko. Wanni kun waan salphaadha. Hojiidhaan jechaa fi hojiinis. Jaalala garsiisuu qaba, waan keessa isaa kana mul'isu, akka gammachuun mana isaa deemtu. Yeroo san keessatti jijjiiramaa dhufa mana kana keessatti. Allahu akbar. Tokko tokko hamilee hin cabsu. Hamilee wal cabsuun hin jirtu. Si galtee? Akkana faa ja'an. Takka akkana jetteeni, ati kafuutee jirtu kana laalu jirtu kuni yoo jaartii qabaatte. Akkana jetteeni, law aadatil ayyaam, eega wajji turtanii gaa amata 10 faa wajji turtanii, osoon derderummaan akka dursanin naa deebite huu si malee ta biraan fuudhu jettee beeytaa? Takka derderummaan osoo naa deebite, yaani akka dursanitti warra ol fuudhee wajji ture, silaan ijoollummat deebi'e, derderummatti deebi'e, si malee ta biraan fuudhu osoo fuudhuulleen taate jettee beeytaa? Jechuudha qabdaa. Kana niin fuudha hoggaa aareer lanuma jaa. Warra dhiiga qoman nama xureessu jira bara. Ummata ajaa'ibaati jira bara. Hoggaa aareerraa ta biraa fuudhuun qaba. Tanaa hin dandeenye kijibaan. Si galtee? Akkana jechuu qaba. Osoo derderummaa, way way way, gaafa hor dura ol fuune san ni yaadattaa jaani bara. Silaan derderummaa dursanit deebi'ee hoo takka teetii addunyaa tanarra hin jirtu, takkittii akka komaatii ati. Si malee ta biraan fuudhu. Ijji tiyya si malee ta biraan agartu, takkittii akka komaatii. Awoo, maashaa Allah, sila. Ahsan. Aboo jaani jee bara. Ahussu birida Allahi anni. Rabbiin dhugumaan narraa jaalatee jira, kasii tana naa kannee jaa jeewoo. Jaartii akka keetii gaarii tana Rabbiin naa kannuun kiyya dhugumaan narraa jaalatee jira jaani joggaa hojii taa'u. Maashaa Allah. Eessa jirti reemee? Maal jaan duuba, tana qofaa hin bar. Naafi ati. Jannata Firdoos keessatti addanuu hambisin, warra achi keessa wajji taa'u. Warra addunyaa tanarrattis khayrii irratti, akkuma addunyaa tanarratti wajjiin bultii ijaarrannetti, akhiratti illee nama Firdoos wajji taa'u nu haa godhu jaan. Isaan lamaantu wajji taa'u jira bara. Takka teetiin agarree jaanii bara. Takka teetii takkaan agarree jaan. Tayyib. Jechi kanaa kuni jaalala jabeessaa deema. Jaalala jabeessaa deema. Hamileetti godhaa deema jechuudha. Hamileetti godha. Jaalalti isaanii warra kanan duutu. Jaalalti isaanii isaantu dullooma malee jaalalti isaanii hanga qabrii deemti. Ha dullooma wal jaalatanii bara. Manguddoo ta'anii ilmaan kan ta'anis heerumtee kaanis fuudhe hunda jaalalti isaanii oowwituma tanaat deema. Warra kanaati jechuudha. Yaa maasha Allah. Kara lachuu warra jaalala beeku. Aliktaaru min tasarrufaati tawaddud. Waan gara kaanitti si jaalachiisu hojii dalaguu guddisu. Isiinis waan abbaan manasii akka abbaan manasii jaalatu hojjechuu qabdi. Inninis akka haati manasaa jaalattu hojjechuu qaba jechuudha. Wanni tuni jaalala yeroo hunda fuulduratti oofti. Fuuldura deemaa deemte jechuudha. Innaa tasarrufaat sagiira yoo laalte hojii xiqqishoodha. Garuu jaalala fuuldura guddisaa deemti. Guddachaa deemti jechuudha. Isaan lachuutu, inniniis isiinis, hoggaa kana ta'e jechuudha. Jaalalti warra kanaa guddachaa deemti jechuudha. Haaya. Dubartiin hayyuun tan sammuu qabdu yeroo jaarsi mana jiru saalfachuu ni dhiifti. Ati mani saalfattaa jaarsa biratti? Jaarsa kee dhungatteetti fiidee, mataa dhungattee, huccuu chiyyattee jaalalanii kan ni jaartiin hayyuun akkas. Hoggaa kophaa wajjin mana hirriibaa seenan, hoggaa isaan kophaa jiran, jaarsa isiitti dhungattee biratti as siitee waan inni fedhu, waa maaliin siin jagaa sittiin himaa, dirree ba'ee ni beeyta. Kana gooti. Jaartiin hayyuun fuula guurteen teessu. Irraan saalfattu jaarsa isii. Jaarsi hoggaa mana jiru isii bira jiru huccuu saalfii firraa fuuti. Qaanfachuudha firraa fuuti. Jaalala guutu, waan jaalala jedhamu guututti isaa kanniti. Jaarsi jaalala beekus akkas. Tayyib, yeroo jaarsi mana hin jirre, yeroo namni akkasii waa saalfatu, waa qaanfatu hin jiru. Hoggaa jaarsi sii dhufe if quban qabdu. Jaalala dhugaa san kanniti boo. If keessaa baatee kannitii siin jee bara. Hojiidhaanis ni kanniti. Jecha qofaa miti. Sii maraadhe, sii du'e, akkana jetti bara. Amma alatti kana waliin jedhanii bara. Haa jaa, sii maraadhe, sii du'e jetti. Dhiirtinis isiin hoggaa mana dhufan hin ja'an. Kana silaa kan jechuu qaban. Namuu waa saalfachuu dhiisu mana keessatti. Walirraa maaliif saalfatan? Waluu fuudhanii. Wal jalaa ol ciisanii maa walirraa saalfatan? Asuma hojjetan bar, siin jaaladha, siif hin du'a, siin maraadha. Waan dur jansa waliin hin jaan. Alarraa hoggaa deeme hadiyyaa bitee fidee ilillii faa. Waan adda addaa godhuun isaan bira hin jiru. Maaliif saalfatta? Mana kee keessatti garsiisi jaalala. Na jibbawii, na jibbawii jetti. Akkanan ta'in haaya waan guddoo midhaan jaalalaatirraa firiin isaanii kam agartu yoo fedhan, wal'aaf dhiifama walii godhu. Mana kana keessatti namni wal ta'ee walin lolle hin jiru, walitti naarre hin jiru, garuu dhiifama walii godhaati firiin isaanii akka guddattu godhan. وغض الطرف عن الهفوة, dogongora namni kaan qabu irraa beekaa irra dabran. Akka naman harkinii dogongora isiin qabdu kan inni qabu osuma harkanii akka naman agarree irra dabran. Yoo jaalalti isaanii akka fiinxa baatu fedhan, dhiifamaas walii godhaati dogongora gariin qabus, ati kalee akkas goote, ati maal akkas goote osoo jenne irra dabran, beekaa irra dabran jechuudha. ويأتي هذا حين يكون الإنسان كبيرا في نفسه، لا تؤثر فيه التفاصيل الصغيرة. Namni hoggaa lubbuu keessatti guddaa, nama guddaa hoggaa ta'e, waan xixiqqoon harku isaa hin aarsitu. Nama guddaa hoggaa isin jiru umriin baanu, nama hayyuu, nama gartee mana isaa kana jaalalti ka fiinxa baatu fedhu, waan xixiqqishoo tana hin laalu, beekaatuma bira kuta, isiinis beekaa bira kuta. Inninis دائما يعفو, yeroo hunda dhiifama godha, dhiifama guddata abbaan manaa. ويسامح, dhiifama qofaa miti, irra dabree fiiti bakka san waan biraa jijjiira jechuudha. Kuni yeroo abbaan manaa kana dalage osoo arkuu kana mana garree jee jaalaluma kannaa waan jibbansa gartee dogongora isiisan beekaatuma irra dabree bira kute, isiin tun itti maraatti jaalala fide jechuudha. Jaalalti bilbilaa deemti. كثرة اللوم لا تصدر من ذي خلق كريم. Maaliif akkas goote? Ma akkana daleyte? Ati akkana goote jechuun nama hayyuurraan eegamtu, nama akkanaarraan eegamtu, nama amala gaarii qaburraan eegamtu. Namni amala gaarii qabu hooma harka hunda maa akkana goote, wanni tun maa akkana taate, tunis maa akkana taate, tunis irraan eegamtu. Waa sigaalu, waa komachuu guddisuun hin eegamtu jechuudha. Maaliif? Namni bifti isaa bareedaa amalli isaa jechuudha an fuulan baanu. Namni amala bareedaa qabu waan gartee namni akkana irraa dheeysu irraa fagaata jechuudha, akka namni sun irraa hin dheeysine. Kana wanni eegamuu qaba. Itaaba guddisuun, dogongora namaa tokko maa akkana goote, maa akkana goote jechuun gatii walii koffisuudha, gatii walii koffisuudha, hamilee walii cabsaa deemu. Warra kanaa jira, dhalaas tanuma hamiluma namaa gaduma deemtu, jechisii suma waraana, bakka jaalala suma keessatti ajjeesaa deema. Warra kanaa jira, dhiiraas ta'e dubartiis ta'e jechuudha. Yoo waan takka godhuu feene, lakki yoo jenne, jaalala qabaachuu qabda, jecha bareedaa ta'uu qabda, ka qoreen keessa hin jirre, lakki waan sun jechuun. Maaliif? لا نجرح طرفا آخر, kaan kaan waraanuun hin barbaachisu, jechaan wal miidhuun hin barbaachisu, rakkoo ifii guddisanii ifumaa rakkoo ifirra fiduun hin barbaachisu jechuudha. Namni muuminaa irraa isiinis muumina, innis muumina, yeroo hunda ni seeqan, naamusa qaban, amala bareedaadha qaban jechi yaa maashaa Allah kana jechuudha. طيب, wanni gartee haya. عن الأسود قال: سألت عائشة رضي الله عنها, عائشة قافت لجي قافت ربي سير رجالته، ما كان النبي صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii maal dalagaan jeeni je. يصنع mana keessatti namni nan siimu jiru kun nabiyyiidha, nama gartee samii be ol ba'e, nabiyyummaadha, jaalataa Rabbiiti, nama Rabbiin jaalatu, nabiyyiidha, kan addunyaa tana guutuu bulchaa ture. Nabiyyii jechuu, nabiyyii ni beeytaame, nabiyyiidha. Waan inni dalagu dhaggeeffadhu. Maal dalaga dhiiroo? يصنع في بيته, كان mana keessa maal hojjetaa jee gaafate. كان يكون في مهنة أهله, kophee baqayte hodhuu, huccuu baqayte hodhuu, yaanii jaartii gargaara, bira dhaabbata jechuudha, yaanii warra isaa kaddama jechuudha. Ati imma nyaata guyyaa tokko faxara gootee jaartii kee nyaachisuun sitti gaara guddaadha. Anaa isii kaddamaa jaabar. Wallahi dhiira kana jira bara, ka isiin akka ilmoo daa'imaatti olii gad fiidee, deem bishaan fidi, fiidee fidi, deem nyaa waan san fidi, daftee fidi, waan san deem godhi, daftee fidi. Abooni fiidee boo. Dubartiin tummoo Rabbiin bar uumeetuma bareeche, manni isii malee hin tolu. Bara dubartiin ifga qabdee ka isiin akkana kaddamtu kana. Guyyaa tokko ka'ee waa godhee itti fiduun isatti ba'a. Huccuu ni dhiqaa guyyaa tokko ka'ee. Ani ni jaaladha jaartii tiyya jaa kijibaan. Nyaata gooteetti maxbaqa mana nyaataa seenee nyaata ni godhaa hin godhu. Dalagaa tiyyaa jaa kun dalagaa siiti. Yoo gargaarti maaltu sitti irra namni sirra caalu kanurra caalu kan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gargaaraa ture. Mana keessatti jechuudha. Aayishaa jaa rabbi siiraa jaala. Fa'idaa hadarati salaah hoggaa salaanni azaaname akka waan nu quban qabneetti manarraa deema itti kara masjiida. Mana kee hoggaa dhufte nyaata isii gootee nyaachisuu dhiisi xiqqoo hafee dhaabbu nyaanni hin bilchaanne yoo jetteen hanqasuma yaa'ii eegala. Bari ibiddarra jira yookaan xiqqisho maal taati irraan buune xiqqishuma naa obsi hin obsu bar lolee balaa buusee ka boksiin inumaa dhawuu fi ka waan harkeen dhawu way miskiina wallah ee rabbi rahmata isinii haa godhu nama ajirii rabbi irraa eeggatu rabbi isin haa godhu. Dubartiin waa hedduu keessa jirti, dhiira ajaa'ibaatti hojii jirti. Dubartiin tun mana keessa daqiiqaa takkan obsuuf nyaanni hanqa irraa bu'ee eeggadhu yoo jeen irraa buuftee yoo itti kannite oowwaa akkamin na fidda jaan. Yoo soogiddi xiqqoo irra kute balaa buusa, yoo irraa irrate balaa buusa. Wahuma takkaan irrin hin dhabu. Yaa Allah, mana kee keessatti if qaqqabii qaddame. Jaarsi jaartii jaalatu bira dhaabbatee nyaataas wajji godhee mana keessattis gargaari jechuudha. Haaya, rakkoon jaalalti fiinxa sii ba'uu yoo feete, obboleessa kiyya, ililliin akkas irraan duune, obboleetti tiyya, gammaddee jiraachuu yoo feete, namatti heerumtu, nama fuutu firraa laali. Rahaa harkattu. Dura filannoo firraa laali. Rakkoon kana jechuudha. Filannoo osoo hin filannee waan hin taane seentu. Gammachuun eessaa dhufti ree? Yoo ati niin sirreessa jette isiin diigaa deemti. Yoo inni isiin niin tolche jette inni facaasaa deema. Isiin jaalalaan kan yoo jette inni jibbansa kanna. Inni jaalalaan kan yoo jette isiin jibbansa kanniti. Yoo niifi filannoon isaanii hin tolin waan hin taane hoggaa walitti dhufan jechuudha. Kanaa dhufa. Yoommoo filannoon tolte akka rabbiin jeesan taati. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها dhufa. Mallattoo rabbiin tokko ta'uu irraa haadha manaa gaarii isinii kennuun abbaa manaa gaarii hoggaa walitti dhufan jaalalaa jira, rahmataa jira. Inni mana dhufuuf boqonnaa argata. Isiin inni hoggaa dhufe boqonnaa argatti. Ni imaadha jechuudha. Yoommoo filannoon hin tolin walijjin deemtu kaa miizaana bar kophee miila miila akkam karaa nama ooftu. Rakkoon amma tana miila miila yeroo filattu gammaddee jiraachuudhaaf nama filattu firraa laali. Dubartiin irraa taa arrabni hanqattu akka dheeratu jira. Arraba isiin nama arrabsitu. Jechuma nagayaa kan isiin jettu hamiluma si cabsiti. Jaalala maal qabdaa gaduma si keessatti jeesaa deema. Dhiiraas akkasii jira. Filannoo filadhu abbaa kiyya firraa jechuudha. Haya, maaliif wal bultii ijaaruun tun koofiyaa namni mataa irra kaatee deemu koofiyaa jechuudha. Eega namni nikaa wal godhatee ayira rabbiititti wal fuudhee kuni akka koofiyaati jechuutti gaafata mataa irra kaayee deemuu qaba jechuudha. Rabbiin guddisee jira sha'anii bultii ijaaruudhaa kana. Hitta sammaahu bilmiisaaq alghaliid jeen, ahdii jabduu jeen, baallama jabaa godhe jechuudha. Wal fuudhuun baallama jaba baallama. Tanaaf aaddii irratti kitaaba rabbiitiin heera rabbiitiin namni dhugaa bultii ijaaree bultiin tun itti gaafatama qabdi, gara lachuutu jabeessuu qaba jechuu namootu. Haaya, obboleessa kiyya qaalii, obboleettii kiyya qaalii, gurraa guurii fuudhi. تبادل الهدية بين الأزواج. Hadiyyaa hasii fiddu isiinis. Atis ikraamiyyaa hadiyyaa fidiif jechuudha. Jaartii waa fiduun, waa walii kennuun, waan xiqqoo takka bittee kennuun jaalala fiddi. Meeqaatamtu jira. Mee mana mee magaalaa nageessii jettiin uffataan bitadha. Dubartiidha. Ni geessa. Waa hunda wali qabattee galti. Isaaf waan xiqqishoo takka hin bittu. Dubartii irraas takkanaan jira bara. Kanuma silaa inni maallaqa kafalu kana waan kana fuutee hin bittuuf. Hadiyyaa walii bituun jaalala bareechaa deemti. Hadiyyaa walii kennuun jaalala fiddi. تهادوا تحابوا jee rasuulli صلى الله عليه وسلم. Badhaasa walii kennuun, hadiyyaa walii kennuun jaalala fiddii jee. Sheekh Albaanii seeya godhe jechuudha. Ammaas jari lachuutu abbaa manaatii haadha manaatii haqa walii eegu. Jaalalti isaanii akka toltu yoo fedhan haqa walii eegu. Jaalala haqa walii kaan namu walirraa qabu walii eeguun barbaachisaadha jechuudha. Amma san qofa osoo suni maali? Haqa walii eeguun tola walitti ooluudhaan akka Rabbiin وعاشروهن بالمعروف jedhe, akka Rabbiin jaalatu sanitti wajji jiraachuudhaan, hamtuu walirraa qabatanii, hamtuu ifii walirraa qabachuu, wal jechaan wal tuquu dhabuu, hojiidhaan wal tuquu dhabuu, arrabni isaa hamtuun dubbachuu dhabuu, arrabni isii hamtuu dubbachuu dhabuu, isaan lachuutu وعاشروهن بالمعروف, amala akka Rabbiin jaalatu wajji jiraachuu jechuudha. Akka Rabbiin itti ejetti Rabbiin akka yoo dhage, فإن كرهتموهن, yoo waa, فعسى أن تكرهوا شيئا, yoo waa takka irraa jibbite alma dhiiraa, yookaan isii irraa jibbuu mala, yookaan isaa irraa jibbuu mala, beekadhu, ويجعل الله فيه خيرا كثيرا, waan ati irraa jibbite san tasan caaltu khayrii guddoo Rabbi keessa kaaya jechuudha. Tanaaf Rasuulli صلى الله عليه وسلم maal jedhe? لا يفرك مؤمن مؤمنا, mu'minni mu'mina takka hin darbu, jibbeen dhiisu jechuudha. Isii jibbee darbee biran kutu. Maaliif? إن كره منها خلقا رضي منها آخر, amala tokko yoo irraa jibbee tokko irraa jaalata jechuudha. أخرجه مسلم. Ilmi namaa 100% guutuun qabu, waan takka walirraa jibbitan ta walirraa jaalattan ta biraatu jira jechuudha. طيب, وروي عن ابي هريره رضي الله عنه, حديث صحيح خيستي، انه قال, ارجما ربي كجي, استوصوا بالنساء, dubartii tana khayri dhaamaaf, waan khayrii hunda, فإن المرأة خلقت من ضلع, ilma dhiiraa dhaggeeffadhu, cinaacharraa uumamtee jira Rasuulli, وإن أعوج شيء في الضلع أعلاها, irra jallaan wanni cinaacha keessa jiru gararreessaati. Yoonii fi niin diriirsee ni cabsite, caccabee dhuma. وإن تركته, yoo dhiifte jallina sanirraan deemu, akkasumaa wajjin wajji jiraachuu jechuudha. Maaliif? Sa'a dura yoo qaceeltu taate, sa'a booda jallina qabaachuu isiin mala, irrinan dhabdu jechuudha. خيركم خيركم لأهله jee صلى الله عليه وسلم Rasuulimmaas. Fiinxeen dhiiraa nama caala jechuun, nama sadarkaa qabu jechuun, nama jaartii biratti gatii qabu, nama jaartii biratti amala gaarii qabu, nama jaartii amala gaarii wajji jiraatu kana jechuun. وأنا خيركم لأهلي jee Rasuulli صلى الله عليه وسلم, anis caalaa keeysanii warra kiyyaaf ni kaddama, amala gaarii. Rasuulliin arrabse takka arrabsee hin beeku. Namni Rasuula jaalatu, Rasuulli dhala dhaheetiis hin beeku, arrabsee hin beeku, jechi hamaan afaaniin ba'u. Mana keessa ni kaddama, dhiifama godhaafi, irra dabraafi, jaalala kannaafi. Aayishaan bakka isiin isii gartee sanuu laguun maareen itti jirtu kana ni beeytaami, foon isiin ashiin irraa kutatte faa bakkuma isii saniin kutatee nyaata, kaasa isiin asiin irraa dhugde ha gororri isiichi irratti hafee jiru faa achiin dhuga صلى الله عليه وسلم. Akkana jaalala kannaa ture namni Rasuula jaalattu jechuudha. Tanaaf jaartii ilma dhiiraa jaartii irratti hinaaftee jaalachuu qabda. غيرة على الزوجة, ilmi namaa hinaaffaa yoon qabaanne kanuma deemuun hoggaa kun dhufees tottolfadhu jaani bargariin. Saahiba kiyya tokko dhufe, koottu jeeni, kofoo ajaa'ibaa tanatti keeysee tolfattee, maal jettee, rifeensichi gootee dhuftee teesse. Karatti hoggaa deemoo haadha mana kiyyaa tanaan wal baradhu jira. Warra dayyuusa ajaa'ibaa hedduu jira. Hinaaffaa qabaachuu qaba namni. Jaartii isaa tana keessatti jaalachuu qaba. Hinaaffaa hoggoytuun baanoon hinaaffaa jaalalaatiin baana jechuudha. طيب, jaartiin isii namni hinaaffaa hin qabne dayyuusni jaartiin isaa TikTok irra jirti, Facebook irra jirti, YouTube irra jirti. Dayyuus bakka hundaan dhaabbata, jaartii chubarra dhaabbatti, bakka hundaan tolfatte cinaa teessee. Hoggaa dura fuudhee bar fideniiti ani nama agarsiifatan hin beeku. Ani isaa fuudhee hojii ciisuu deemaa, warra gartee miidiyaa kanaa hin beeku. Hoggaa dura ol fuudhan مبروك jaani, Facebook irra dhaabbatti, TikTok irra dhaabbatti, bakka hundarra jirti jechuudha. Kana ta'uu hin qabu jechuudha. Maaliif? Haaya, obboleessa kiyya, jaalalti fi hin takka baatu yoo feete, gabaabdumatti akkuma gartee nyaachiftee obaaftutti hirriba isiitiis hin irraanfatin. Hirriba isii kuni waan Rasuulitti ajaje صلى الله عليه وسلم, kuni beekamaadha. Oka jaalalti keessan akka fiinxa baatu yoo feetan, mistira walii tiisaa, mistirri keessan alan bahin, akkuma Rasuulli صلى الله عليه وسلم itti ajaje jechuudha. Ammas akka jaalalti fiinxa baatu nafaqaa dirqama, nafaqaa baasi, bakiilan ta'in jechuudha. Akka jaalalti san fiinxa baatu dogongora walii baadhaa, irraa walii irra dabraa kana jechuudha. Jaalalti akka fiinxa baatu isii barsiisi, diinis akka barattu godhe, hin dhoorkin jechuudha. Yoommoo takkaa lamaa sadii wal qabaatte, wal qixxeessi. Jaartii lamaa sadii yoo qabaatte haqa isaanii eegi, wal qixxeessi jechuudha. Tayyib, wannaaniin xumura gabaabdutti imma dhaamsaan tokkooniin xumura. Haaya, dhaamsaaniin xumura. Dubartiidhaafis waa 16n sii dhaamaniin gaggabaabsaa, gurraa guurii fudhadhu. Dubartiifin dura dhaama. Dhaamsa kanaaniin xumura, isaafis waa 17. Dhaamsa gaggabaabseetiin irra fiiga. Tokkoffaa, obboleettii tiyya, wanni beekuu qabdu, yeroo hundaa wanni beeksisuu qabdu, ati number one jechuu qabdu yeroo hunda, lakkoofsa tokkoffaati. Jiruu tiyya keessatti nama akka keetii takkaan agarree, waan kana beekuu qabda jechuudha. Beeksisi waan akkanaa kana. Si malee akka keetii takkaan agarree, tokkoffaadha ati itti himi jechuudha. Lama, اهتمي بكل ما يخصه في كل جوانب حياته. Waan gartee jiruu isaa keessatti waan isa waan inni qabu hundatti yaaddawe, jiruu isaa qaddamuu, tajaajiluu, waan godhu hundi sirraa eegamu hunda godhi. Sadii, obboleettii islaama, قدمي له كل كلمات طيبة. Jecha gaarii jaarsa keetiin jee, jecha fokkotaarraa fagaadhu, hamtuun si afaan hin bahin, jecha gaarii malee hamtuun si afaan hin bahin, akka ililliin jaalalaan duune. Afuri, yeroo hundaa'u yeroo tee keessa kee keessatti yeroon akka jirtu itti himi, hattaa busy illee yoo taate yeroon itti himi, yeroo kanniif isaaf. Busy illee taatu jaarsa keetiif yeroo kanni jechuudha. Shani, yeroo busy taatellee busy ta'uu kan hin garsiisin, yookaan bilbilaan itti bilbilii dubbisi, yoo si bira hin jiraanne message xiqqoo takkallee ta'u ergiif jechuudha. Jahaffaan, guyyaa fakkeenyaan sii godha gaa, guyyaa sabtii yoo kanniteef alada sii kanna jechuun, ati dura garteechi yoo kannite waan san caalu sii kanna jechuu. Gabaabduun siin jee, waan gartee takka yoo kannite 100 fudhatta. Torba, كلما كان إخلاصك له, yeruma gartee dhugaadhaan jaalalti teetis isa dhugaadhaa, kaddamuun teetis dhugaadhaa taate, san caalaa harkatta isarraa. Saddeeti, yeroo hunda yeruma gartee sariiha taate, wanni si afaanii bahu hunda wuduuha, dirree bahii dubbadhu. Waan dubbachuu feetu jaalalaas dirree bahii dubbadhu. Jechi kee jecha dirree bahu waan dubbattu hoggaa taate, akkasumas si wajji jiraata. Wuduuha qabaadhu. Nama jaarsarraa waa dho'isaa deemu hin ta'in, nama if keessa waa liqimsaa deemu hin ta'in. Waan rakkina qabdu dirree baasi, waan qabdu dubbadhu jechuudha, isaa wajji wal mari'adhu. Sagali, waan xiqqoo fi guddoo irrattis walii gali. Osoo bultiin jaarreen duratti walii gali, hubadhu. Waan jiru hundattuu irratti wal hubadhuutii, aduun guyyaarreen bal'a haaya itti walii gali heerumu jechuudha. Akka si dura jaartii qabuu fi kan qabnees waan haala inni jiru hundaa'u waa hunda beeki, itti seeni jechuu gabaabdumatti. 10, yeroo hundaa'u waan dalaydu hunda haaya isaa jecha akka dalaydu beeksisi, waan gootu hunda jechuudha, isaa jecha, jaalala isaatiif jecha. 11ffaan, waan inni hin feene dalaguu irraa fagaadhu. Waan diin kee hin feene dalaguu irraa fagaadhu. Waan Rabbi dallansiisu hin dalagin, osoo inni illee ka jaalatu taate. Waan jaarsi kee hin feenes hin dalagin, waan Rabbiin sirraa hin jaalannes hin dalagin. 12, hoggaa jaarsi kee waan takka siin jee, itti yaadii. Waan kana hoggaa siin jee irraanfattee biran kutin. Maaliif? Kuni yoo waan san darbitee kutte kabajaadha irrisa. Waan san itti yaadi, kuman isiin jeetti jecha inni isiin jee hundaa'u hojitti jijjiiri jechuudha. 13, haaya, yeroodha agarti niyyaa sii wajjiin fiinxa bahee jiraachuu isaa, sitti yaadda'uu isaa. Yeroo hunda jaarsa akkasii hoggaa agarte, yeroo hunda du'aa'ii godhiif. Du'aa'iin hin irraanfatin, bira dhaabbadhu jechuudha. Yeroo salaattus du'aa'ii godhiif. 14, osoonii fi wanni takka hin taane, waan gartee akka gartee mufaaja'aa wanni hin taane, waan inni gartee hin eeyne takka garsiisi. Mufaaja'aa jechuun waan akkanaa jira, waan jaalala fidu mufaaja'aatti godhi jechuudha. Mufaaja'aa jechuun yaanii osoo inni firraa quban qabne waan takka jechuudha. Tolatti ooluudhaan. Wanni sunis jaalala tolchiti. 15 yeroo laalladhu, yeroo waa gaafattu. Yeroo jaarsarraa haajaa teetti himattu, yeroo isa gaafattu beeki, gabaabdumatti qulfii jaarsa keetii beeki jechuudha. 16ffaan dubartiif ta xumuraa, hariiroo teetii fi ta Rabbii dammurin. Durri mata dureen, dhiifama, irraan deebi'a, hariiroo teetii fi ta Rabbii dammurin. Haaya, san booda hoo hariiroo teetii fi haadha isaatiis hin murin. Fira isaa maxxanfadhu, fira keetiis maxxanfadhu. Hoggaa takka heerumte haadha gurbaan jibbin, haadha gurbaan jibbin, haadha gurbaa jaaladhu, abbaa gurbaa jaaladhu, hin jibbin, firraa eegi jechuudha. Akkuma fira kee maxxanfattutti kanaas maxxanfadhu jechuudha. Ammoo hariiroon teetii fi ta Rabbii yeroo hundaa'uu hin muramin. Bultii tee kasii tolchuu isa jechuudha. Haaya, amma jaarsaa fi dhaamsa dhaama. Inni ka dhiiraa mana dhaggeeffadhu ati. Dhaamsi kun warra dhiiraatiif. Tokkoffaan, yeroo hunda isiin mangistii teetii mana kee keessa jiru itti himi. Bulchaa keetii lubbuu teetan itti himi jechuudha. Beeksisiisii. Ati bar mangistii tiyyaa maal jettaniin gaa, malika tana bulchitu, yaani mana kana keessatti nama kabajaa qabdu, nama gartee gatii qabu beeksisi yeroo hundaa'u. Akkas jechuun mangistiin kabajaa qaba. Nama kabajaa qabu mana kee keessatti isiin mangistii teeti. Yaani bulchaa keeti. Hoggaan akkana siin jedhu isii si ajajaa, isiin manaan deema jechuu kiyyaa miti. Jaalalaan baanaan. Lama, عاملها بكل حب وحنان. Haadha mana keetii tana yeroo wajjiin deemtu, wajji hojjettu, jaalalaan rahmata godhuuf, isii rifachuudhaan jaalalatee wajji oof. Yeroo hunda hujiin tee tana haa qabaattu. Hujiin tee lamaan tana hin dhabin. Isii wajjin hoggaa manarraa deemtus, hoggaa mana dhuftus, hoggaa mana keessa jirtus, haa jaalala. Jechi kee jaalala hin dhabin. Hujiin tee jaalala hin dhabin. Rahmana hin dhabin. Si galtee? Sadii, yeroo yaamtu hunda maqaa bareedaan yaami. Maqaa isiin jaalattuun. Maqaa isiin jaalattu. Maqaa gartee bareedaa. Maqaa bareedaan yaami. Yeroo yaamtu jechuudha. Maqaa isitti bareedu. Kan isitti tolu maqaa bareedaan yaami. Feetu waan feete yaami, kan siif beekaa maquma bareedaan yaami. Afuri, yeroo hunda dhiira ta'uu irraan deemin. Namatti gaafatama qabu. Nama obsa qabu ta'e, dhiirummaa ta'e garsiisi. Hoggaan akkana siin jedhu amala gaariidhaan. Dhiirummaa haadha mana keetii garsiisuun sookkataan isii tumuudhaa miti. Dhageessee ilma dhiiraa arrabsuudhaa miti. Hamtuutti yaaduudhaa miti. Dhiirummaa ta'e garsiisi yeroo hunda hoggaan siin jedhu aartees aara liqimsuudhaan. Itti gaafatama manaa qabaachuudhaan. Nama gartee dhiirummaa الرجال قوامون Rabbi sii kanne sun agarsiisi yeroo hundaa'u. Dhiira ta'e jechuudha. Waa'uma xiqqishoo wajjin nyamnyamii fuula guuruu dhiirummaa ta'e hin balleessin. Nama dhiirummaa qabu ta'e. Nama gartee warra dhiirummaa hin qabne haa dubartii fanniseetuma jaalateen jaalatu hiikee hin hiiku. Rabbi isaan haa qajeelchu warri kanaa. Dhiira kanaan ta'in, dhiirummaan ta'e yeroo na beekamtu, namni dhugaa aaree dhiirummaan isaa beekamu. Yeroo aarte aara liqimsuu danda'e. Mu'aamalaa gaarii, jaalala kannuu beeke. Nama gartee yeroo isiin gartee isiirraa waa dhufan namaaf qabuu beeku. Nama san ta'e. Shani, waan haaree himiif guyyaarraa jiruu ta'e keessatti gammachuu ta'eetii fi yaada keetis wajji hirmaadhu. Isiin yeroo gammaddees yeroo yaaddoo teesse jechuudha. Waan takka irraan dho'isin hoggaa hojii teessu jechuu barbaadeeti. Jaha, gammachuu irratti ol naqi، البهجة والسرور. Yeroo hunda gammachuu irratti ol galchi. Jecha gaariidhaan. Qalbii irraa waan bahu. Haa gammaddu. Jecha onnee teetirraa bahuun gammachiisi. Yeroo hundaa'u jaartii tee tana nama gammachiisuu beeku ta'e. Torba, دائما احرص على زينتك وملابسك. Yeroo hunda nama isii babbareeffatu ta'e. Ziinaa kee bareedina hin dhabin, shittoon dhabin, ilma dhiiraatiin baan. Huccuu dalagaadhaan dhufteen akka dalagaa irraa dhuftetti seenii dhiqadhu, ofirraa jijjiiri. Haa waan bakka rifeensa irraa wanni goggodhuu barbaadus goggodhi. Qulqullina kee eeggadhu. Ilkee teessu waakkadhu. Qulqullina qaama keetii guututti eeggadhu. Qulqullina uffataa eeggadhu. Nama bebbereedu ta'e jechuudha. Nama bebbereedu ta'e. Akkuma isiin sii bebbereeduu feetutti bebbereediif jechuu atiis. Saddeeti, wanni jaartii tee tana beeysisuu qabdu, haati isii haadha teetii. Haati isii tana haadha tee ta'uu beeysisi. Haadha teetii fi haadha isa ta'ee haadha teessan lamaan jidduu wal dhabiinsi hin jiru. Abbaan isii abbaa keeti. Abbaa keetiif abbaa isii jirduu faallaan hin jiru, wal dhabiinsi hin jiru himi. Himiif. Yaani akkaan haadha tiyya jaaladhuttiin haadha tee jaaladha. Akkaan abbaa kee jaaladhuttiin abbaa kiyya jaaladha. Dhiifama. Akkaan abbaa kiyya jaaladhuttiin abbaa kee jaaladha. Akkaan haadha tiyya jaaladhuttiin haadha tee jaaladha. Addan baasin jechuudha. Waan kana ibsii fi hojiinis garsiisi. Sagali, yeroo hunda haadha warra isii dubbisi. Wal quba qabaadhu. Haa warra isii tanarraa fuute, haadha isii, abbaa isii, obboleeyyan isii, warra isiidhaa ziyaari yoo sii mijjaawe, yookaanis bilbiliif, wal quba qabaadhu, jaalalti teessan akka addaan hin cinne. 10, hojii manaa hunda wajji hirmaadhu, isii gargaari. Itti gaafatama joollee fi nyaata godhuu fi uffata dhiquu kana kophaa irratti hin dhiisin, gargaari. Wajjitti hirmaadhu, waa garii gargaari. Yoo isiin huccuu dhiitu ijoollee farraa qabuudhaan, hoggaa isiin nyaata gootu waan takka godhi, feetu nyaata godhi, feetu huccuu dhiqe, feetu ijoollee irraa qabi. Almuhim, gargaarsa ta'iif. Mana kana keessatti kun hojii isiitii an alaan dalagan jiin hoggaa mana jirtu dhufteemi gargaarsa ta'eef, jaartii teetiif wajji hirmaadhu. Haaya, 11ffaan, amaana, nagaya, akka nagaya si biratti nagaya agarsiisi, nagaya akka qabdu jaalala agarsiisi. Yeroo hunda isii gammaddee akka jiraattu godhi. Maaliif akkas bagaan isa kanatti heerume jettee akka isii yeroo hunda gammaddu godhi, hojiidhaan agarsiisi jechuudha. Bagaan isa nama kana filadhe, bagaan dhiira hundarraa isa dhiira hunda keessaa isa kana filadhe akka isiin jettu godhi. Yeroo hundaa'u kana haa jettu jechuudha, amala keetiin, hojii teetiin agarsiisi. 12, yeroo hunda du'aayii godhiif. Waan isiin hin feene irraa fagaadhu. Waan dandeessuun isii gammachiisuu yaadi, waan dandeessuun akka isiin gammaddu godhi. 13, yeroo hunda nama isii bira jiru ta'e. Yeroo dalagaa deemtees oduu isii qoba qabaachuudhaan, hoggaan akkana isiin jiru basaa asii jala dalagii osoo hin taane, bilbiltee nagaa qabdaayii, fayyaa naa qabdaa jettee quba qabaachuudhaan jechuudha. Ha nakkee humnaaweetiin jira, si yaadeetiin jira, sii maraadheetiin jira. Bar ganama kana bira gabbaate, ganama kana dalagaa dheeyte, si yaadee bar, si maraadhee bar, dachiin na dukkanooyte bar, hedduun akkan agarsiisi jechuudha. Bilbiliif, fedhu message ergiif, sun dalagaa tiyyaami, feetu waan feete jiin, garuutu akkana si biraan jiraa agarsiisi. Yeruma dalagaa deemtee hoo ummanni immoo amataa waliin dubbisu baatii dhiisi. Haaya, ani guyyarraa hin baana, guyyarraa message ergitee fi yookaan bilbiltee fi oduu isii quba qabaachuu, nagaya qabdaa, maal irra jirta, haala isiin irra jirtu, yoo bakka dalagaa jiraattes jechuudha. Haaya, 14, jecha oggaa dubbattu yeroo dubbattus filadhu. Jecha oggaa dubbattu yeroo dubbattus beeki. Keessaafuu yeroo isiirraa waa barbaaddu fa'a, akkatti waa irraa barbaaddu beeki, yeroo waa irraa barbaaddus beeki. 15, akka isiin qalbiin isii dhaw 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 jettu godhi. Yeroo hundaa'u akka sii rifattu, akka sii laaftu, yeroo hundaa'u akka sitti yaaddoytu godhi. Akka hoggaa ati ala jirtu saa, yeroo ati duru dalagaa irraa galtu san, yoo ati hafte bilbilaan ala dhaabbattee si eeyte, akka onneen isii yeroo hunda sii jecha dhawattu godhi. Onneen isii sii jecha, onneen isii ka sii jecha agartee jettu godhi jechuudha. Akkana jechuun ni beeyta gaatu sitti himu. Yeroo ati gartee turte, arra eessuma kute, arrumaa naame, arra maaltu mudate, dhiiroo maal ta'e, maaliif hin dhufini jetti. Akka jaartiin akkasii si jaalattu godhi. Jaalala kanneef, kannanii fudhatan, kannii fudhadhu jechuudha. 16, ibaadaa rabbii keessatti isii wajji hirmaadhu. Akkami wajji hirmaatan jaartii wajji? Quraana wajji qara'uu, soomana sunnaa faa wajji soomanuu, kaatee faa sunnaa wajjiin salaatuu, leeylii faa ati imaama taatee fi isiin si duwwaan haa salaattu. Yeroo wajji teeysanii quraana wajji qara'uu. Dhageessee ilma dhiiraa akkasi sirraa ciiftee kaa wajjiin teeysanii banattanii qara'uu feetan akka feetanii qara'a. Almuhim, Qur'aanas wajji qara'uu, wajjiin hirmaachuu. 17ffaan, ilma dhiiraa yeroo hunda Rabbi sodaa, nama sodaa Rabbii qabu ta'e. Isii wajji jiraachuu keessatti, waan isii wajji hojjettu keessatti nama Rabbi sodaatu ta'e. Jecha si afaanuma bahu keessatti, hojii keessatti, nafaqaa keessatti, uffata, waa hunda keessattuu ati amaanaa Rabbiitii. Isiin tun beeki, wanni beekuu qabdu yeroo hundaa'u isiin tun amaanaa, yeroo hunda amaanaadha, amaanaa Rabbiin na bira kaayee yeroo hunda nama beeku ta'e. Kitaaba Rabbiitiif sunnaa Nabi Muhammadiiniin fuudhee nama kana beeku ta'e, yeroo hundaa'u nama kana beeku ta'e. Ilma dhiiraa, na dhageessee kabaji intala tana. Abbaan isiitti laffe'ee guddise, amata 20 abbaan itti laffe'ee guddisee sii kanne. Kabaji, amaanaa Rabbiiti. Jabeeysi, jaalala kanniif, akka isiin si jalaa achi hin deemne godhi. Yeroo hundaa'u jaalala kanniif, dogongora isii irra dabri. Ilma dhiiraa, na dhageessee, fuutanii ta qabdan haqa isiif irraa eegaadha. Rabbii jecha isii kaddamaadha, isiinis Rabbi sodaa jecha jaarsa kee kaddami. Eega wal fuutanii bultii jaartanii, dhiirti jaarsa keetirra waa beeku, ka jaarsa keetirra bareedu, ka jaarsa keetirra haasawa beeku guutu, garuu keetuma kana jabeeffadhu. Jaartiin jaartii teetirra bareedu, ta jaartii teetirra haasawa beektu, ta jaartii teetirra barnoota qabdu, ta waa hunda qabdu guutu, eega filatte teetuma jabeeffadhu. Eega fuute booda wanni kun isinin mul'atee bultii teessan hin balleessinii. Nama sadaffaaf irraa eega, nama sadaffaadha, nama bultii teessan laaqu ifirraa eegaadha. Bultii teessan jabeeffadhaadhaan ja'atii. Ka bultii jaartan bultii bareeddu Rabbi isinii haa godhu, kan jaarinis bultii bareeddu Rabbi isiniif haa kennuuti. Warri share gootan khayrii hunda Rabbi share isinii haa godhuuti. Waan na dhaggeeffattaniif hedduu galatooma. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.